Kanaan dura hireedhaan qabxii gaarii fiddee bakka gaarii naa qaqqabii kana hawwiin koo. Maaliif akkan baradhu sirriitti hin beekaa? Baradhee maal gochuu akkan barbaadu sirriitti hin beekaa? Kanaafidha kanan cichee barachaa jiru kun kanan dubbisaa jiruuf. Waa'ee kumaamboo kana sitti kaasee fi gidduu kana xiqqoo waan na yaachisee fi hiriyyaan koo sun argeera waan naan jedheef. Akka naa hordoftuuf hin barbaada. Naa hordofis hin jedha. Maaloo iyya jetta? Isuma sitti haasa'uuf jedheem ani maalan yaadesti fakkaate. Qorumsa sabaranaa kana fudhachuun barbaada. Na dhukkubaa jedheen bara dhuftutti dabarfadha. Sana booddee waggaa tokko kana guutummoo hojii oliif gadi deemee hojjedheen qarshii na walitti qabadhu immoo fidee sitti kennaa. Ani akkamumatti na yaaddoo fi sammuun koo tokkoyyuu kan hin yaadne sitti fakkaata. Akkamitti na laalteen jedhe. Ela lammata jecha akkasii afaan keerraa dhaga'uun barbaadu sitti beera. Fidikaa qarshiin ittiin yuunivarsiitii deemu. Fidikaa kan tiraanspoortii, kan kooppii, kan saamunaa. Fidikaa hunduma isaayyuu. Maaliif hin hubattu ati waan asitti haasaa jiru? An jaalladheesti fakkaate harme kanan kophee tokko waggaa 2 baradheef. Yeroo hiriyoonni koo jijjiirratan, yeroo hiriyoonni koo uffata jijjiirratan, kophee jijjiirratan natti dhaga'amuu dhiiseeti anaan. Anis dhala namaatiin yoon jijjiirradhe natti tolaamanis. Yoon uffata 2-3 uffadhe, yoon kophee 2-3 kaadhe natti tolaama. Harme. Harme. Maal taate? Dhiiseera nu afachuu dhiiseera. Dhiiseera nan deema mana barumsaa eessayyuu naa ga'u deemee baradha. Harme deemuu kooti. Deemee maastersii hojjechuu hin qabu. Sitti meera harme. Kanaan dura waan baay'ee jedhee si sobeera. Si sobuu waan ta'an ofii koos sobaan ture. Garuu sun immoo karaa gaarii nan milkeessine harme. Kanaaf dirqama gara mana barumsaa deemee barumsa barachuu hin qaban siin jedhaa jira. Maamii urjii mana jirtu yoo sanatti bilbila dhiisi. Waa'ee urjiin na gaafatte ammas? Ati baga nagaan naa galte malee yaa baddu kayoo baddi. Maal godha nagaan galuu kee? Sirakkisee taanaan anatti hin deebistu abdii. Hiree kee jiraadhu. Hiree kee rakkadhu. Wali wajjin taane jaalalli fiinine firisaatu nargine deebinee facaanee. Taka kodanne fudanne ofida damne tu alaga daflanne hire kenya taka kodanne fudanne ofida damne tu alaga daflanne.
Harmee. Qaboko. Maal garbicha kunatti gaddite? Maal ta'uu keeti? Gadhiisime. Maaltu akkanatti si aarsa ilma koo? Maal oliin jennee iyyuu yeroo darbe mufatiin garbicha koo ila. Utuu si dhukkubaa kamitoo jee akkasii deemtee hojjetate? Maalan godharee? Maalan godha ilma koo? Waan baay'ee akkasii barbaachisu yeroo darbe oliin dubbanne. Yoo waan fedhe nu barbaachisaan hin hojjedhu annan hojjedha gaafa hin jedhu nan dinni ati. Qobaa kee hojjettee miti. Lamaan keenya yoo hojjenne otoo nuu guutee gaariidha. Natti naariin kalma. Maaliif waan hin jedhu nan dhageessu ati? Ani mucaa xinnoo miti marmee an hojjedhee nan fidaan siin jedhe mini ati. Si dhukkubaa sana irratti dhukkuba kana baattee achi irratti hin hojjetinii. Amma kana mee waan nama dadhabsu miti. Maaliif nama hin dadhabsiisu? Kunoo guyyaa lamaan kana keessatti waan tokko dadhabbiin natti hin dhaga'amu. Dhugaan siin jedha. Sirumayyuu jabina natti dhaga'amaa jira. Kanaafan si dhiisee mooraa yuunivarsiitiin deemu siin jedhama. Ana amma fayyaan qaba maal taateet immoo. Isika. Elaamee isuma dhugaan siin jedha. Otoo hojichi dadhabsaadha ta'e anuu yaaluyyuu dhugaan siin jedha. Waan tokko kan baatu ijoollee warra baatutti kaffaleen baachisame. Ofii kuhaa tokko ammana qodaan manaan baatu. Maal ta'a yoo natti himte ta'e immoo maal ta'a? Tole naan hin jettu jedheeni kalma koo. Beekaa mala kee. Luka kee gadi jetteen dhiqatiin kan naan jettu miteeti. Annaan hojjedha harmeen hojii humnaa deemeen hojjedhaati maal gootatti kanarraati waan tokko waan irraa argannu sin qabnu kun. Haa ta'u ammumaan argadhe nan argadha. Waan biraa yoo hafe sammuun kollee naa boqota dhugaan siin jedha. Mana kana keessa taa'ee anati xaartii olii gad fiigdee fiddee dhuftu nyaachuun waanaaf dhugaan siin jedha. Gar malee natti dhaga'amaa jira natti naariin qabu. Natti naariin garbicha koo. Ela. Ifa manaa gooteeri. Gurbaa. Ela garbicha koo. Egaa ifa manaa godhi kaa. Ifa manaa gootee. Harmee kana booddee garuu lammata iddoo sanatti akkasin agarra. Ani mataan koo hojii nan hojjedhaa rakkinan qabu nan fidan karaa qarshii fidan beeka. Omaa rakkoon hin walii galee lammata miila kee fuute akka achi hin deemu. Isa dhugaa achi deemteennaan mana barumsaas hin deemu wal lolla. Suma dhuguma. Akkuma jettee haa ta'u qaba. Ofiiyyuu si dhukkubaasa iyyuu hojii akkasii naa hojjettaa? Omaan jedhu hamma jaboodha. Lammata akka hin deemne hin barbaadu. Ani sin dadhabe siin jedheeraan? Hin jenne too. Anuma toof dadhabe malee atillee si dadhabe naan hin jenne. Rabbumti irrumatti dabalee si haa eebbisu. Lammata akka achi hin deemne. Ani waan hojjetamu ani mataan koo iyyuu nan hojjedhaan. Yeroon mooraa yuunivarsiitii deemu immoo madda galii biraa argachuuf immoo yaada biraatti barbaanna. Haa ta'u. Walumaa
Kanuma mari'annee waan goona rakkoon hin jiru. Qaboo waan biraamee miti. Achuma isa kooppii maalii jettee sana guyyaatti illee birrii 10 yoon irraa argadhe ji'atti birrii 300 dhuftu ishuman si ergaa iddoo fagoo yoo si qaqqabee jedhee yaadeeni waan biraa miti. Inni rakkoon qabu harmiyaan amma hojiinaan hojjedhaa isa walitti qabadhee isaaniyyuu nan bitadha achitti rakkinan qabu. Haa ta'u akkuma ta'e haa ta'u. Ati 300 naa barbaacha deemte yoo si dhukkube yoo. Maanan dhukkubu maali? Rabbi jirammoo innumtuu na eega. Jaba. Shuba. Ila mamalif isin waamisit. Yeroon akkaan yaadimti baay'ee na jala deemu jira. Kanaaf ijoollee shamara kana dura dorgommii akkana keessa turan dorgommii akkana warra fedhii qabanii fi personal ijoolleen beektan waan akkana dorgomuu fedha qabna isiniin jedha yoo jiraatan daftanii galmee seentanii galmee akkanaa tumtanii. Arme. Elaan immoo otoo atiin ka'in daddafee ishee kana otoo datti dhufiin miiccee keessaa baasee jalqabee. Arme narrafe tirrumaan galche malee. Shoppa kana irratti baga boqotte. Sa'aatii isaa akkam deemaa? Sa'aatiin akkasuma. Inuma fiigdee umuriin keenyas akkanuma fiigaa. Faticha ka'ee jedheen ture maal hojii jalqabdee? Otoo atiin ka'in kan hin jalqabeen akkam miicuuf miti. Liibantu bilbile. Hello Liiban. Hello qabu. Eessa jirta? Maanan jira? Kormaati deebiira siif ilaaleera. Kormaatatu deebee? Naa ilaaltee kan koo? Meeqadha? Dhugaamoo? Arme! Kot! Meeqa fidesti fakkaata? 518. Ana ilma keedha. Sitti beeraa magaradu. Kan tarkaanfii Galata kee
Liban. Kan kee akkam ture qabdi? Kan koo gaafuma wal agarru dubban. Tole wal agarri asuuf. Dirribaanoo? Dirribaan gara 506 keessa fide. 506. Galataan fa'oo? Tole wal agarra. Naan dhufa booddee asuuf nan hambaa. Uffata kee uffadhu. Tole. Tole naa bilbili. Baraataadha isaa. Warri si rukutaa gurbaadha na wayyaa. Ormi qaxalee mucaan siin jedhama. Yoomiyyuu siin boonsa. Maaliif dafnee dorgommii seenuun dirqama waan ta'eef isa kana akkana gargaartaniif gargaarsa keessan barbaadeetti isin waame barumsa keessan irraa akka barumsa keessan hin turnetti daddafaatii galmeenaa xumura. Adaraa keessan maaliif dafnee gara dorgommii seenuu qabna waan ta'eef isa kana akka na gargaartaniif isin waame. Ani kanan jedhu amma yuunivarsiitii deemuudhaaf maal faatu si barbaachisame kan dirqama ta'ee jechuu kooti. Egaa waan baay'eetu nama barbaachisa garuu akkas cuukkoon kiiloo 15 bassoo kana gara kiiloo 20 amboodhaan naqa jaateef immoo ijoolleen egaa harka koo keessa na ilaalu jaateef qorii kana immoo kiiloo 50 fiddee dhufuu qabdaa naan jedhan. Silaa qoosaan keen dhumoti immoo suma dhugaan si gaafachaa jirra ammanni. Isa dhugaan siin jedha. Ol naman galchanii barbarara dhaabata nama gaafatu. Qorii illee gaa dhaqee nan gaafadha. Rakkoo akkas akkasiitu jira. Fagoodhaan dhufee deema. Miilla isaaniitti kufeen ani hin danda'u rakkina akkas akkasiin qaba. Qorii kiiloo 50 danda'een fiduu deemanii kiiloo 48 illee gadi naa buusaa jedheen kadhadha. Gurbaan na qoosaa kana dhiisi dhugaan siin jedha. Dullooftee jechuudha miti garuu. Maal jechuudha? Naa amantii isa kana sana amma sitti haasa'udha. Maalan jedhare? Nan qoosee manoo. Mooraa yuunivarsiitii deemuuf bari wanta biraa waan tokko sin barbaachisu. Tuqaa darbii isaa qofa fiddeennaan. Otoo amma waan ammaa jettee kana hunda nu gaafatu ta'e fira keenya kamitti moo ollaa qoosa kamittan himadhee waan amma kanaa sii guutee fudhattee deemtare. Nan qooseen. Tole wayyaadhuma kee maaliin qabattee deemtammoo? Uffata tokkitti hin qabama. Yuunifoormii koo ishee qofan qaba. Ishee immoo saggoorra buufadhee hin deemu. Timmoo qoosaan keen dhumu. Miichaa laga buuta seetee moo saggoorra buuftee kan yuunivarsiitii deemtu? Maal siin jedhu reen uffata tokkittiidhaaf yeroo waan ani itti baadhee deemu na gaafattu. Akkanaan hin dhiphanne waan gochaa jirtu hundi naa gala. Yeroo hundammoo waa'ee qabaachuu kee malee dhaba kee guyyaa tokko na fuulduratti haasoftee hin beektu. Akkasii wayyuu ree waan hin qabne haasa'u irra waan qabnutti gammannee jiraachuu hin wayyaa. Maatiin keenyas deebinee walitti sassaabannaa faayidaadhaaf jennee akka kana gargar faffacaanii hafuun qabu. Dhugaadha. Akkati jettee immoo rabbi haa jedhu ka. Atiin dhiphatiin tole arme akkuma ta'e goona. Akkasuma wayyaga. Kanaaf wanni ta'e wanni asirra barreessee jira isa maala inni akkana galmeessanii kana immoo bilbilaa fi akka isin fayyadu qabadhaatii warra geeddaraa. Maaliif isin barbaachisu? No bilbiluma. Atu baasirra jirta yoo ta'e irra yeroo bira. Yaa dhimma hojiitii bilbilumaa fi. Tole argaa jettee rakkina akka qabu. Si rakkisuu ta'a garuu. Bilbiluma dafaatiin bilbila adaraa keessan galmicha seeraan kaayyoo dorgommii kana isinitti miira waan ta'eef nama tokko osoo mufachiisin seeraan galmeessaa warra fedhii qaban hundaayyuu galmeessaatii adaraa keessan dafaatii naa xumuraa. Naa bilbilaati waan argeettan natti himaa. Tole wanni haaraa yoo jiraate gidduutti naa bilbilaa.
Tole jaba. Thank you. Kan insiin jedhu qabooko. Liiban oolumaan deemtu miti. Sittiin himne ani liiban hin milkoofne. Tuqaan hin deebineef. In kufe jechuudha? Ana nyaatu ilma. Yaa liiban. Ani iyyuu baay'ee natti dhaga'ame dhuga. Maarree? Ani immoo oolumaan deemtuun se'eem. Akkamitti otoo natti hin himin irraanfattee ati immoo? Sitti meeransee nan dagadhiisa dhuga. Ana nyaatu ilma ko. Wachumaan dadhabaa baatanii moo? Safuudhaan ko. Kamu. Akkam nagaa. Irtanii? Kamati? Liiban? Arma. Nagaa jirta? Akkam? Fayyaa keeti? Naguma? Akkam? Nagaa jirta? Maaliidha kana immoo maal goota? Waan karaa deemaa jirtu nagaa nutti dhaamu waan dhuftee fakkaata bara. Dhuguma yoo har'a luka maaltu asi fidee liiban? Eeyyii nagaatti siniin jechuuf hin dhufe. Kan deemu garuu anatu hin ta'in hiriyaa koo jaallatamaa qabudha. Liiban ani bara erga tuqaan kee akkas ta'eeti dhufeellee isin jajjabeessine. Haasaan kun hundumtuu waa'ee mooraa yuunivarsiitii waan ta'eef xinnoo hamilee keetti hin bu'aa jedhee dhufeellee isin jajjabeessine akka. No akkasii yaadi. Milkaa'umsi kee milkaa'umsa koodha. Bara barnootaa gaariin siif haa ta'u. Ati barnoota keetti jabaadhu. Ilmoo kennaa koodha qabu. Kun immoo? Ooyaas wanti si barbaachisu keessa jira. Tole? Nagaatti. Carraa gaarii. Armii nan deema jedha. Waan ol seeni malee. Maaloo xinnoo taphattee waan afaan kaawwattee deemu. Yeroo biraan dhufa. Gurbaa seenin jettuuni? Yeroo biraan dhufee isin dubbisa. Anumaan si gaggeessinaa reelii bakkoo. Eebbifami ilma koo. Naa jiraa. Gooftaan inni guddaan si haa eebbisu, garaan si haa eebbisu, maal jedheen si eebbisa. Yaadamee qarraa na baraarte. Numa ilaalta, numa argita sila. Hiriyaa sanuu hiriyaa baranaa. Hiriyaa ofii isaa kufee hiriyaa isaatiif gargaarsa godhu. Qabu addunyaan kun rakkistuudha. Jireenyi nuti guyyaa guyyaatti goonu qabsoodha. Qabsoon immoo dhaloota tokkoof qaama tokkoon kan fiixaan ba'u miti. Kanaaf kan tokko jalqabe tokko fiixaan baasa. Yoonaaf milkaa'uu baadhees siif milkaa'eera jabaadhu ati fiixaan baasi. Tole?
liiban dhugaa dubbachuuf jechaan ittiin si ibsuun qaba. Siitoo ana caalaa cimaa. Agartee beekumsi qormaata deebisuudhaan hin madaalamu. Waan baay'ee sirraa baradha. Ati miiltoo gosa dhugaa. Jabaa. Bara barnootaa gaarii siif haa ta'u qaba. Nagaatti. Hiree keenya takka qoodannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee hiree keenya takka qoodannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee.